Prank. Ibsaa ግን wallahi akkas godhuun qabdu ture. Ambar live cufuuf deemu bakka jechuun maal ta'eef jee ani rifadhee itti haasofne wanta itti beekuu qabdu jira ምናምን. Ani immoo cal jeetuma dhaggeeffadhe, jaarsa keessanii yoom walitti himne ምናምን jechuun qabdan isin galee. ግን እንደዚህ no, yeah, maal jedhame? Abbaa mana kiyyaa qashtii gara keenya. Wal qabata, wal qabata. Just ባለፈው እኮ ስለጠየቅሽኝ። ይሄንማ YouTube ላይ ነው የምሰራበት። አይ ቆይ ቆይ ምሳሌ ከነኝ waa hedduu keessa jira, family waan akkanaa qofaa miti. Laa, asumarraan nuu qabi. YouTube dhaquun nama barbaachisa. Ee wallaahi, YouTube irra wayyaa. Waa waliin. Ay, bani Adam kan. Maashaallah. Kamuu galee gurbaan kun. Maakidha. Eh? Dhugatu dide. የኔ አባት፣ የኔ ሸበላ፣ የኔ ሸበላ በላች ወረበል ካወያ ይሰልያ ይሄማ እንደገሙ jira wallahi maazii. I don't know wallahi. Naa galateeffadhaani. Yaa ibsaa kiyya. Jaalatamaa hedduu jaaladha. I don't know wallahi, kabaja guddaa maal akka jiran beeku. Yaa uummanni nu mul'isidhaa jira, yaa isin ergasii YouTube irratti isin agarsiiftu. Guys, YouTube irratti itti agarsiisa waa hundaa ishee waa hedduu achi. Bara isin YouTube irra isin agarsiistu ani just Ee wayya. Jiraa miree. Yaa torbee kana waa hedduu jedhanii, waa hedduu isin jedhanii, waa hedduu keessatti akkasuma TikTokiin keessa irraa gubatee. So sanuma saniif just xiqqoo surprise xiqqoo qabdu. እሺ እኔ ምን ይሻለኛል? ምንም። Wallahi hedduu si kabajatu galata wallahi. Ati anaaf waa hunda kiyya. Yeruma hundaa gadda kiyya waliin waan jirtu gammachuu guddaan qaba. Galatoomii qabu. አብሽር እኮ ማሻአላህ። እንዴት ነው ታዲያ? Uummanni maal yaaddan bani Aadam isin awwal? Walumaan prank nu godhe baru guys. Wanta Wallahi nama tokkotti isitti illee illee. Just kootu bakka onnaa isheen jira waan sanaa sun jedhee ni baata. Rifanne wallahi. Wallaahi rifanne. Ibsaa bituu qabda bakka. Abaan kun osoo gogu. Eh? Waan kun osoo gogu. Ay, rakkoon hin jiru, akkan gooni kaa'e dammoo yoo gugilli kan biraa nama rakkoo qaba. Kanammoo hanga san godhu. Akkan gooni agarsiisanitti. Guys, hundumti keessanuu yaa'u yoo rifattan asuma sorry isinin jecha. Kan maanii biyya. And just Prankii ma isinillee walumaa irratti isin godhe, isin lachuu isinillee itti yookiin dammoo isin dhoyseetiin. So isin lachuu isin dhoysee እና jennaan dubbisuu hin qabdu. Gamoona waa hedduu keessatti akkasuma TikTokillee jalaa gubanii miiliyoona takkan jalaa ta'ee, so kana kanaan xiqqoo fataan argati jedhe, surprise fataan argati asbee ነው sanumaa fi kana godhe. So akka biratti ilaalin akkin hundumti keessanuu isiniin jira. Akkasan wanni har'aa kanuma, waan biraa hin. እና ያው erga isin asin didde isin agarsiisu, YouTube viidiyoo raawwattee achirraan isin agarsiiftu. Ol qabii ishee. Garuu yaa hundi keessan iyyuu isinitti himee ture, yoo dagattanan hin beeku. Ati hin jirtu, garuu jara itti himee ture, asii bakka hojii wayita jiru. Maal haa erguu hojii surprise maal haa godhu isiniin jedhee isinii gaafadhee hin turre yeroo Foota na kaasaa jira. እና asumaanuu nama achi si bira fide sanillee thank you so much, Sanchaa obboleessa koo qaalii, galatoon isin jedha. Sumarratti thank you bro, akkaan itti qopheessitee achi geessu. Isaa walitti jirraa jirtu maal maal walitti nuti abbaan manaa keessatti jedhee walumaa gamanii osoo abbaan fedhe waan fedhe illee isuma mana malee abbaan manaa akkana naan hin jenne, abadan nama duratti immoo shaarenyaan hin jiru. Hayyee jedhee ee jedhee callisee bakka. Bifadhee garuu keessatti maal dubbachuu deemta jedhee. እና akkasii makuu shardaa fi waan si bira hin jirre qaranii babaa san jecha walii wanna jedhifata. Nagaatti. Hayyee. ወይኔ baala akkasuma jee rabbi. Na family hundi keessanuu galatumaa, isinis rifattanii waliin rifannee, ana isin qofaa miti, anillee rifadhe. Amma har'a hojiirraa dhufe isin galee riftii isaati. Soon rifadhee maaltu maal ta'e keessaan walitti himnee jirra gisee jiru. Garuu har'a guys asumaanuu gameiin kiyya gahee jira. Maayii takkiitti tana qofaa fi baatiin tun gaafa dhumte guyyaa 8 gameiin qaba. Akkuma beektanii TikTokiin kiyya waan gubateef, namni hedduun maqaa kiyyaa waan banateef, akka gameiin kiyya wanti na jalaan taaneef, warroonni na jaalattan hundi keessanuu naa beeksisa. Ishi naa beeksisa, ani naafillee beeksisa jee isin cinquun barbaadu, garuu waan TikTokiin kiyya gubateef warra na jaalattan kana, warra na jaalattan qoftiin guyyuma baatiin matakiitii tana qofa hafe bakka. Tolee family. Amma kottaa isin galchina malee. Kottaa seenami, kottaa seenaa. Das na jedhee jira wallaahi. Nama jaalattanii nama jaalattanii karameellaa qarshii takkaatu yoo harkattan nama gammachiisa. Inkwaan ilillii, dubartiin ilillii baay'ee jaalatti so. Makiyyee. Yaa. Ana akkamii bareedu teenya? Nagaa nagaa, alhamdulillah.